Arraan tana ummata kubbaa taphatu yookiin ummata wallisu yookiin warra muuvii dalagu yoo si gaafatan, maqaa isaanii himtee, maallaqa hamma isaan qaban himtee, akkasumaanuu ilmaan isaanii himta, jaartii yookiin haadha manaa hammam qaban. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ham takka jaalanna, hammam takka feena, hammam takka isa darajaa isaa nu biratti jaalatamaa ulfaataa tahuu beeyna. Nu ka jaalannu hoo, ka dhuga jaalannu hoo, nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jaalatamaa addunyaa fi akhiraa hoo, maqaa isaa hunda ni beeyta, haawwan isaa hunda ni beeyta, ilmaan isaa hunda ni beeyta, ilmaan ilmaan isaa hoo ni beeyta? Mee kottaa har'aan tana inshallah maqaa isaatii fi ilmaan ilmaan isaatii wajji ilaallee wajjin isaan ni beeytanii. Ammaan tana yeroo tan addunyaa kana keessa jiran eessa jiran, eenyu isaan, eenyu beeka? Rabbii malee. Akkamitti tola sila ati taate isaan irraa takka, warra isaanii, warra nabii keenya sallallahu alaihi wasallam sila nan ta'e? Wallaahi haalaan hin tolu. ربي سيعقوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي خين صلى الله عليه وسلم هم تكجال، هم تكفين، هم تك إسا درجة إسا نبرتي جالتما ألفاتا تهورتنا. أمة kubbaa taphatu yookiin ummata wallisu yookiin warra muuvii dalagu yoo si gaafatan, maqaa isaanii himtee, maallaqa hamma isaan qaban himtee, akkasumaanuu ilmaan isaanii himta, jaartii yookiin haadha manaa hammam qaban himta. Nu ka jaalannu hoo, ka dhuga jaalannu hoo, nabii keenya sallallahu alaihi wasallam jaalatamaa addunyaa fi akhiraa hoo, maqaa isaa hunda ni beeyta, haawwan isaa hunda ni beeyta, ilmaan isaa hunda ni beeyta, ilmaan ilmaan isaa hoo ni beeyta? Mee kottaa har'aan tana inshallah maqaa isaatii fi ilmaan ilmaan isaatii wajji ilaallee wajjin. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam haawwan isaa yookiin haadha manaalee isaa maqaa isaanii inshallah: Khadijaa, Sauda, Aisha, Hafsa, Zainab, Ummu Salma, Zainab, Jawaariyaa, Ummu Habiibaa, Safiyaa, Maymunaa fi Maariyaa. Maariyaan ilma takka qabdi, maqaan isaa inninis Ibraahimi, isaa xiqqaati akhiran. Khadijaan ilmaan jaha dhaltee, lama dhiiraa fi afur shamarran. Khadijaan ilmaan jaha qabdi. Isaan keessaa lama dhiiraa fi afur shamarran. Lameen dhiiraa Abdallaa fi Qaasim, isaanii xixiqqishoo akhiramu. Eegas booda Zainab, Ruqiyaa, Umma Kaltuumii fi Faaxumaa. Ruqiyaan ilma takka qabdi, inninis Abdallah. Zainab ilma lama qabdi, Alii fi Umaama. Faaxumaan ilmaan shan qabdi, isaanis Hassanii fi Husseen ni beeytan, Muhsin, Ummu Kaltuum, Zainab. Hassanii fi Husseen ni raayi Mahdiin dhufa. Maqaan Mahdiinis Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhetti maqaa kiyya qaba jee, Muhammad ibni Abdullah. Inshallah ni beeytanii. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhetti Mahdiin ahlul beeta kiyya irraa dhufa jee, warra kiyya irraa jee, Hassanii fi Husseen irraa horteen isaa jechuudha. Akkasitti Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam maqaan isaa jee maqaa kiyya qaba jee, Muhammad Abdul Muhammad ibni Abdullah jee. Isaan ni beeytanii. Ammaan tana yeroo tan addunyaa kana keessa jiran eessa jiran, eenyu isaan, eenyu beeka? Rabbii malee. Akkamitti tola sila ati taate isaan irraa takka, warra isaanii, warra nabii keenya sallallahu alaihi wasallam sila nan ta'e? Wallaahi haalaan hin tolu. Rabbi si haa godhu. Inshallah nabii keenya sallallahu alaihi wasallam warra isaa, warra isaa, hawwan isaa, akkasumaanuu ilmaan isaa baruun akkamitti tola? Wallaahi haalaan bareedaadha. Nama biraa baruura, waan hin taane baruura, warra keenyaa irrallee ka isaatii bareeda tola. Inshallah akkuma barattanitti isinis ijoollee teessan akka hin daganne barsiisuuf asumarratti raawwanna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.